kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya nagaa kootii galata waaqayyoo hundi keessan akka nagaa fayyaa taatan abdii guddaan qaba jechuudha. Egaa har'a gaafii isin gaafattan tokko fi egaa deebii amma muuxannoo qabuun isinii fidee dhufee jira. Innis maal jettanii gaafii keessan gaafatta seetanii yeroo biyya galluu shaanxaa keessatti bilbila hagamtuu heeyyamamaa kan jedhuu fi akkasumas immoo shaamboo shittoo kanneen dodoraantii wantoota garagaraa kanneen jechuudha koosmootiksiiwwan kanneen garagaraa kanneen akkamitti akka eessatti qabannee gallaa kan jettan jechuudha. Yeroo baay'eellee waan muuxannoo qaburraa wantoota kanarraa tanaan durallee isin hojjedhee jira. Har'as immoo irra deebiidhaan namoonni haaraa dhufan waan na gaafatanii fi egaa isiniif deebisuufin hamma naa danda'ameen isiniif dhufe jechuudha. Maal seetanii obboleewwan kiyya yeroo nuti maal seetan ijoolleen mana madaamni kun baay'ee akka kootti ismaartidha jedhee san fudhadha. Maaliif jennaani waan hundumaa malaan jiraanna malee biyya ormaa sana keessatti mana madaamii sana keessatti waa hedduu kan dandeenyu malaa waan beeknuuf amala ittiin madaamota qabannu waan beeknuuf jiraachaa jirra isinii galee namoonni akkasitti jiraannu hedduudha jechuudha. Malaan sossobnee isaan argitanii isaan baay'ee sossobamu mala saniin jiraanna. Gaafa gallus immoo akkamitti waan bareedaa kana fudhannee gallaa waan nu fayyadu kana akkamitti fudhannee gallaan immoo gaafachuu sirriidha jechuudha. Egaa akkasumas immoo warqiiwwan garagaraa akkamittiin ittiin galachuu dandeenya harkatti qabannee galuu ni dandeenya moo shaanxaa guddicha kiiloon isaa mazzanameetoo darbu sanirra godhannamoo akkamitti ittiin galachuu dandeenya warreen jettanii gaafii akkasii nu gaafattanis jirtu jechuudha. Walumaa galatti maal isiniin jechuu barbaade tananii shaamboo harkatti hin heeyyamanii boorsaa harkaatitti wanti isaan eeyyamanii hin jiru jechuudha. Shaamboo wanni isaan eeyyaman hin jiru. Shaamboo fakkeenyaaf yoo fudhattanii galuu barbaaddan uffata keessanii martanii shaanxaa guddicha keessa kaawwachuu ni dandeessu jechuudha. Shaanxaa guddicha keessa shaamboo haga barbaaddan darzana 2 haa ta'u darzana 3 haa ta'u akkasumas qibaatota garagaraa jechuudha kafana keessanii martanii keessa godhattu jechuudha. Inni lammaffaa bilbila jechuudha. Bilbilli shaanxaa keessatti innillee bilbilli kan heeyyamamu harka keessa fannifattan irratti tarii bilbilli 2 darbuu dandeessi. Ani amma fakkeenyaaf bilbila 2 fudhadhee galee 2 san shaanxuma koo fannoo qadhadhu kan immoo kan harkatti qabadhu keessan godhadhe bilbila 2 humaanan goonii akkasumattan darbe jechuudha. Akkasumas immoo bilbila sanii ol hoo kan ta'u ta'e sanii ol meeshaalee elektirooniksii kun sanii ol baay'eedha yoo ta'e maal gootu jechuudha. Tariitii rakkoon irraan gahallee yookaan immoo naqaraatullee yoo jettanii kan yaaddan ta'e alminiyoomiin jira miti saniittaa kanaan martanii akkasumas immoo kafana keessan gubbaarra noo ittiin martanii in mul'atu jechuudha. Wanti maaragaan isin teechistanii in mul'atu waan ta'eef kanaafu haala saniin malaan ittiin galachuu ni dandeessu jechuudha. Akkasumallee warqii jechuudha. Shaanxaa harkatti qabatan keessa gaafa godhattanii baay'ee yoo ta'e baay'ee yoo ta'uu baate inni sun rakkoo qaba jechuudha. Hin fuudhu jechuudha. Yeroo achi keessatti maashinii san keessa gaafa darbu hin xiixa jechuudha. Ofumaa isaatii sibiila yoo qabaate wantoota akka warqii kanneen yoo qabaate shaanxaa keessan keessa xixit jedha. San booda yeroo sana maal godhu isaan haga darbu hin hambisu haga hin darbin immoo irraa fuudhu jechuudha. Akkasittis qabeenyi keessan inni isin jalaa baduurra shaanxaa guddaa keessa gaafa
maaragaan martanii ol keessanii gootanii wanti isin jalaa fattashu tokkotu hin jiru jechuudha. Akkasitti ittiin galachuu ni dandeessu isiniin jedha. Kanuma jechuudha akkamitti akka ittiin galtan. Akkasumas immoo kiiloo meeqatu heeyyamamaa, kiiloo meeqaa warri jettan jechuudha. Ani kanan biraa hin beeku, ka garuu Dubaay jechuudha. Ani tikeettillee ofii kiyyaa hin murre, kan naa mure madaamiitiyyaa. Kiiloo 45tu kan heeyyamamu. Kiiloo 45 kana keessaa sanuma jechuudha. Sanuma ani wanti na jala hir'ate hin jiru, wanti na jala irra darbes hin jiru. Irrattuyyuu kiyyaa kiiloon isaa jechuudha haga tikeetta kiyyaa naaf hin guunne nama biraatitu itti fayyadame jechuudha. Bakka isaaniitti nama biraa, namni biraa shaanxaa tirfii kan qabu kan irraa hafe narratti fe'ee narratti dabalamee kiiloo 45 san guutee dabarsate jechuudha. Abbicha akkasitti dabarsate. Akkasittis namoonni wal gargaaran jiru, garaa walii laafanii. Ani yeroo sanitti homaanatti hin fakkaanne abbicha san Dubaay kaasne haga asii wajjin hin dhufne jechuudha. Namni suni nama baay'ee gaariidha dhugaa dubbachuuf taananii birrii maallaqa siin ergaa ture. Nama baay'ee gaariidha. Egaa ganamuma waaqayyoon nama haa tolchu. Achi asii jechuudha. Isatuyyuu shaanxaa kiyyarra dabalee kiiloo 45 guute sana booda wajjin dhufne haga eerpoortii wajjin dhufne wajjumaan jechuudha. Haga bariisallee turre. Sana booddee maallaqa waa xiqqoo farkaa hin qaban ture, isumatti kennee maallaqichas innumti naaf hiike jechuudha. Maaliif Dubaay keessatti hawaalaa hojjeta waan ta'eef isatu maallaqichas naaf hiike yeroo sana. Egaa haarri saniin carraa akkasiitti gaafa fayyadamtanii galtanii gaariidhaan jedha. Yoommoo carraa akkasii kan hin arganne ta'e akkuma kiiloo keessan mazzasiistanii kaatanii kiiloo manatti illee hin mazzanama. Fakkeenyaaf mazzantee ol kaawwachuu dandeessa shaanxaa kee. Gaafa immoo shaanxaan kee tirfii ta'ee tikeettii maallaqa irra darbisiistanii yookaan immoo hanga itti isinii murasan irra caalchistanii kiiloo dabaltanii, walumaa galatti kiiloo dabaltanii murachuu hin dandeessu. Akkasitti nama gargaaru argatan gaariidha. Achi keessatti immoo gaafa nama dhabanii hiqaa ofii kan barbaachisu nama jalaa baduu danda'a waan ta'eef maallaqnis nama hin ga'u. Eerpoortii san keessatti baay'ee ulfaataadha. Kiiloon tokko baay'ee ulfaataadha isiniin jedha. Kanaafuu haala saniin itti fayyadamaa. Yeroo mana madaamii wajjin mala beekna waan ta'eef malaaf fayyadamtanii waan barbaadaniin galachuu ni dandeessu. Akkanatti affillafiitii yookaan immoo fuulduratti qabdanii kanan qaba jechuu baattanii mammartanii maaragaan kafana keessaniin martanii shaanxaa keessan keessa gaafa gootanii shaanxaa keessan haga isin fudhattanitti wanni biraa namni biraa eerpoortii dhaqee namni shaanxaa keessan tuqu hin jiru. Isinumatu achitti eeggatee fudhattanii too isinumatu ittiin galata waan ta'eef waan keessa jirus waan keessa hin jirres isinumatu beeka waan ta'eef sana akkasitti ilaalatoo. Garummaa akkuma argitanitti keessa hin naqinaa. Isin galee shaamboo soo ta'ee uffata keessaniin martanii seeran, warqii soo ta'ee bakka ofii keetii boru hoo shaanxicha san bante argitu maaragaan uffataan maranii sanittaa yookaan immoo aluminiyoomii sunillee jechuudha. Wantoota elektirooniksiitii fi kanneen akka warqii kanneen isinii dhoksuu danda'a jechuudha. Yoo achi keessa gootanii maashinumaanuu gaafa fattashanii hin arganii jecha akkasii sanan dhaga'e. Garuu ofiifillee itti fayyadamne bilbilli gaafa baay'atee jedhumoo akkas gootan gaariidha isiniin jedha. Oraa bulaayii waan beekurraa isiniif qoodeen jira. Amma immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan turaayii. Waa'ee warqii biyya keessaati moo biyya keessatti moo biyya alaatti bitachuu nuuf wayyaa kamtu irra nu hawwaxxaa warreen jettan immoo deebii kana